الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. باب ليلة القدر. باب ليلة القدر. ليلة القدر هي الليلة التي أنزل الله تعالى فيها القرآن على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وجعلها خيرا من 1000 شهر في بركتها وفي بركة العمل الصالح فيها، فإن من قامها إيمانا واحتسابا غفر الله له ما تقدم من ذنبه. وهي في رمضان قطعا، لأن الله تعالى أخبر أنه أنزل القرآن فيها وأن القرآن في رمضان. قال الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر. وقال: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، الآية. ومن هاتين الآيتين يتبين أن ليلة القدر في رمضان قطعا. باب ليلة القدر. هل كان كبجاء، هل كان درجات أبدسا إسني دبتا الأبان كتاب رحمه الله. ليلة القدر هل كان كبجاء، هل كان الفنة يوكا، هل كان درجات أبد. ليلة القدر يجو معناه تكو كان كبجات الفنة، هل كان درجات أبد. يوكانو هو هل كان مرتين أزل الدبريسي كيس بينفمو أكرب فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إلى آخر الآية. والقدر، باب ليلة القدر يعني، والقدر بسكون الدال، ليلة القدر قدري بسكون الدال، إما من الشرف، قدرين كن إما مأخوذ من الشرف، كما يقال فلان عظيم القدر، يبلوك فبجاني ساقود أو أكينا، كما يقال فلان عظيم القدر، فتكون إضافة الليلة إليه من باب إضافة الشيء إلى صفته، أي الليلة الشريفة. ليلة القدر يجون هل كان ألفنا، هل كان كبجاء، هل كان درجاك تكو كان معنى. وإما من التقدير، ليلة القدر القدر إما مأخوذ من التقدير، فتكون إضافتها إليه من باب إضافة الظرف إلى ما يحويه، أي الليلة التي يكون فيها تقدير ما يجري في تلك السنة، كما قال تعالى: فيها يفرق كل أمر حكيم. معنا كان لمان قبدينا. باب ليلة القدر، هل كان كبجاء، هل كان ألفنا يوكا، هل كان درجة، هل كان سني سني دب النوان إسئ أكا إسئ اتبار بادة جاء إسئين كيس أرقم ربي أتشين نقهي ورقة نواتايسو. يوكا القدر يجون هل كان مرتين أزل الدبر فمي، مرتين در له المحفوظ كيستي كتبمي كيس أدي فمو ملايكوتا يجو، هل كان مرتين كيس دبر فمو يجو ميت مرتي در دبر في ربي أدو السماوات في اللفايون من مرتي در دبر سنتو رمضان كنرى هجا رمضان أفوت نمده كدلت ولا فكيست أرقم كدر له المحفوظ كيست كتبمه ملائكة أدي ساجي الرب ملائكة بيّنس. هل كم مرتي ونيرانين كان مرتين در أزل له المحفوظ كتبمه ككيس أدي فمويتشو يوكا هل كان كبجا، هل كان الفنة، هل كان درجة خير قدو كيس أبو آريه. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رجالا من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم أروا ليلة القدر في المنام في السبع الأواخر. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أرى رؤياكم قد تواطأت في السبع الأواخر، فمن كان منكم متحريها فليتحرها في السبع الأواخر. عبد الله بن عمر بن الخطاب الراودي فما ديم رضي الله تعالى عنه أن رجالا dhiirran tokko من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم، واهلتوت نبي راكتهن dhiirran saxaabaa tokko uruu agarsiifaman laylatal qadri, halkan ulfinnaatan yookaan halkan murtiin dur dabre isii keessa malaa'ikaa addeeffamu tana agarsiifaman, fil manaam, manaama keessattiya. Uruu يعني أراهم الله, agarsiifaman, rabbiin isaan garsiise halkan kabajaa yookaan halkan murtiin dur dabre keessa addeeffamu tana, fil manaam, manaama keessatti, fi sab'il awaakhir, torban maayyi'ii keessatti agarsiifamanii. Leeylatal qadrii Ramadaana keessatti himan, torban maayyi'ii keessa jirtii jedhaniin hirriba keessa itti dhufaniin sahaabaa. Torban maayyii keessatti agarsiifaman jechuun akkan, ay qiila lahum annaha fi sab'il awaakhir. Leeylatal qadrii Ramadaan keessatti himan, torban maayyii keessa jirti. Gaafa Ramadaan 20 hagamii 3 achitti wanni hafe torbaami, torban achi hafte san keessa jirtii jedhaniin sahaabaa manaama keessatti itti dhufanii. Duuba sahaabaan ridwaanullahi ta'aalaa alayhi abjuu yookaan manaama garte kana dhuftee rasuulatti himte. Himnaan faqaala rasuulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rasuulli rabbiin jedhe: araa, anin arga yookaan hin yaada, ru'yaakum, abjuu teessan tana, qad tawaata'at, يعني توافقت, كولي قلت وكا كوال قنمت تهو إسيات، في السبع الأواخر، تربا ما يجي كيست اسم مرا تربا ما يجي كيست أرقمت إسنين جدني. أبجون تيسن بكسنت أرجو كيسا ولي قلت. أرى، أنين أرقى يوكا إياد، رؤياكم، أبجو كيسن، قد تواطأت، كوال قنمت ولي قلت، في السبع الأواخر، تربا ما يجي كيست كولي قلت. Isin maraanuu torban maayyii keessa jedhan. Abjuun teessan walin kijibsiiftu, walin faallessitu akka tokko. Faman kaana, namni tahe, minkum, isinirraa, yaa sahaabaa, mutaharriyahaa, laylata alqadrii tana ka wal dhaanatu namni tahe, wal dhaansoon beeytaniimi, namni isii ka wal dhaanatu ka barbaadatu tahe, laylata alqadri taa'anii barbaadatuun taa'anii urjii samaa irraa gad darbatamtu eegan jechuun, jihaa mara urjii samaa irraa gad deemtu eegan jechuun, akka gariin urjii samaa irraa gad deemtu leeylatal qadrii edoo isiin buutu argee nama jedhu jira. Allahu akbar! Rabbiin nu haa fahamsiisu. Urjiin samaa irraa gad deemtu dalagaa qabdi. Shayxaana waan malaa'ikni haasoytu hatu'uuf deemu samaa irraa eegu'uuf akkana darbatan. Urjii tanaan dalagaa qabdi. ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إن دربة من جهة مررة سماء الرئيسان فقيسوا والرب سماء جيست مرتيس كملائكة ربين أديس ملائكة دوميسا كيسا قببوتي هاسويتيرا كانت أجهي ورا راقوت همؤوف أولياء شيطان. Akka inni kanan dhageenne urjiin tun isaan darbatanii jechuudha. Samaa irraa oduu malaa'ikaa akka inni hin dhageenne kanarraa isa dhoggu malee, laylatal qadriin baanamtuun urjii samaa irraa bubu tanaa miti. Rabbiin nu haa fahamsiisu yaa jira. Allahu musta'an. Kanaaf laylatal qadri wal dhaanatu jechuun akkamii wal dhaanatan? Salaata sunnaa heddummeessu, ذكري ربي هدوميسو، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سبحان الله، الحمد لله، والله أكبر. إراتي قرآن هدوميسو، هل كان قرتي وان قدو كيسنا نما كن سن ربنا كنا مسيسينا كين جتشون. ليلة القدر والآن تنين كان خيري دلقاء ربي كدتن مالي أرجي سماء الرقدين إيغانية تشومت. فمن كان، نمتي، منكم سنين متحريها، هل كان سن كوال دانت كبر بعد نمني فليتحرها، إسيها والدانة، في السبع الأواخر، تربما يئي كيستي. Hadiisni biraallee ganaa dhufa. Kurnyan maayyii irraa, halkan kurnyan maayyii irraa halkan qara'aa keessatti haa barbaadatu. 21, 23, 25, 27, hayyee, 29, qaraa keessa akkasi jabaatanii barbaadatan. Halkanoota qara'aa tana keessaa ta Laylatal Qadri akkaan keessatti kajeelamtu halkan tam? 27. Akkana barbaadatuun Rabbi warra waa fahamu nu haa taasisu. Akkana jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. وتبدأ من 23 إن كان الشهر ناقصا. 23 irraa jala qabamti torban maayyii tabaanan tun, yoo jiin hirdhuu ka ta'u ta'e barasan. ومن 24، 24 irraa jala qabamti torban maayyii، إن كان تاما، yoo jiin 30 ka guutu tahee. Akkana jedhan. عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر. عائشة الراودي مهارتين رضي الله تعالى عنها، رسول ربي عليه الصلاة والسلام قال: تحروا، بربادتا والآنتا، ليلة القدر، halkan ulfinnaa san yookaan halkan murtiin dur Rabbiin dabarse malaa'ikaa isii keessa addeessan waldhaanadhaa barbaadadhaa، في الوتر، qaraa keessatti، من العشر الأواخر، kurnyan maayyii irraa qaraa keessa barbaadadhaa. Akkana jedhe Rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام. حديث irraa wanni fudhatamu maal? أن الله تعالى قد يكرم بعض المؤمنين فيريه في منامه ما ينفعه وغيره. مؤمنtoota kana Rabbiin جل وعلا kabajeet abjuun waan isaanii bu'aa qabu edaa'in garsiisa, akka sahaabaa Laylatal Qadriin garsiise. Mu'mintoota isaan kabajuuf, isaan ulfeessuuf abjuun waan isaan fayyadu isaan garsiisa Rabbi, akka isaan itti dalagataniif. Waan isaan rakkisu isaan garsiisa Rabbi, akka irraa fagaataniif. Laakiin namni abjuun isaa dhugaa nama akkam jedha? أصدقكم رؤيا أصدقكم حديثا. Namuma yookaan wayita haasawu haasoyni isaa dhugaa, abjuun isaallee dhugaa jedha. Nama haasoyni isaa kijiba, abjuu isaallee waan amanan hin qabu jechuudha. Fabahaadha akkan. Keessattuu yoo qiyaamaan dhiyaatte, abjuun mu'minni argu kijiba ta'utti hin dhiyaattu jedha. رؤية المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. Ilmi nabiyyoonni dhuftuun kan bakka 46 kenne, ilmi ambiyoonni Rabbi biraa dhuftuun bakka 46 kenne, abjuun mu'minni argutuun waan bakka takkaati irraa jedhan. Ma'anaan kanaa maal? Abjuun mu'minni argu ilmi ambiyoonni dhuftuun irraa lakkaawamaa jechuudha. Akka ilmiin ambiyoonni dhuftuun nama gammachiif, abjuun mu'minaallee gammachuu of keessaa qabdi. Mu'mintoota dhugaa Rabbi nu haa taasisu. Waytiin abjuun dhugaa taatu wayita kam? Abjuun ta آخر ليلي jedha. أصدق الرؤيا أصدق الرؤيا بالأسحار. Wayita obboroo ta آخر ليلي faanatti argama. Ammallee ta namichi wudu'aan xahaaraa godhatee galgala rafe akkanaa tura dhugaatti dhiyaata. Yoo qiyaamaan dhiyaatte fa kijiba ta'utti hin dhiyaattu iyya. Abjuu takka yoo argee mu'mintichi sharcii wal faallessuu baatte, itti fayyadataa jechuudha. Gaafa faallaa sharcii ka taatu taate, ofirraa dhiisa abjuu saniya. العمل بالرؤيا الصالحة إذا دلت القرينة على صدقها ولم تخالف الشرع. Abjuu dadansaa ittuma dalagata. Yoo isiin dhugaa ta'uu arganii sharcii wal faallessuudhaaf, halkan murtii yookaan halkan kabajaa qabtuun ammallee Ramadaana keessa. Laylatul Qadri Ramadaana keessa jiran. Akkana moo akkana? Qur'aana Rabbiin ji'a kam keessa buusuu isaa jala qabe? Gaafa duraa Nabi Muhammad irra buuse. Ramadaana keessa. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. ما shakkitan duuba ayaanni tanaami. Qur'aana wanni dura bu'e, suuraan dura ka wanni tokko isii dura bu'in suuraa tam? Suuratul Alaq. Jalqaba isii haga dhumaattiimi. Suuratul Alaq، اقرأ باسم ربك الذي خلق. Jalqabni isii gaafa duraa nabiyyi irratti bu'u. Ka nabiyyiin nabiyyummaa argateen jalqaba suuraa tanaa haala inni Makka jiruun itti bu'e, Ramadaana keessa bu'e. Ramadaana keessaallee halkan Laylatal Qadri. Ramadaanni gaafas wayi waajiba ta'e. Eega gartee isin Madiinaatti galanii sanaa lammaffaa keessa waajiba ta'e jennee isi kanuma akkana. Hayyee, Ramadaanni wayita san jiini haa jiraatu, Laylatal Qadri illee keessuma haa jiraattu malee, nabiyyiinuu reef nabiyyummaa argataa jechuu isaa. Rabbi warra fahamu nu haa taasisu. Qur'aanni achi keessa bu'ee Ramadaana keessa, innaa anzalnaahu fi laylatil qadri akka Rabbiin jedhe, kuna shahru Ramadaana alladhii unzila fiihi alqur'aan akka Rabbiin jedhe jalla wa'alaa. Kanaaf laylatal qadri Ramadaan keessatti argamtuu ta'uun waan dhugaati, kun shakkii hin qabu, amrii muramaadha. Laakiin gariin laylatan nisfi min Shacbaan ka achi keessa barbaadu, Laylatal Qadri halkan murtii halkan kun jedhee Shacbaana keessa warra barbaadu jira. Kanallee Rabbiin sawaabatti haa deebisu. Waan inni achi barbaadu hin beeknu. Shari'aan achi barbaadaa beekte hin dhageenye jira. Subhaanallah. Rabbi ummata khayrii nu haa taasisu. تحروا ليلة القدر، اطلبوا مصادفتها بالعمل الصالح والقيام فيها. Kan darajaa qabdu halkan ulfinnaa sana wanni barbaadataniin dalagaa dadansaanii jechuudha. Urjii samaa irraa gad deemtu akka gariin namaa eeguu miti. أنا سمعت رجلا يقول، nama tokko nuun dhaga'een ga'e, wallaahi halkan idaa leeylan qadira isaa samaa irraa gad deemuun ija tiyyaa arge jedhe. Allahu akbarii. Yoo ummata keennaati urjii achirraa gadi hin deemte, shayxaanaan dhadhatan tan leeylatal qadri. Rabbi sababa nu haa qunnamsiisu. Cibaadaan halkan tokkocha san keessa dalagamte yoo Rabbiin nama qunnamsiise maaliif qixxooytiin? Laylatul qadri khayrun min alfi shahr jedhe Rabbiin jalla wa'alaa. Nagadaa gamga'u yaa jara. Rabbiin achiillee nu haa eegu, warra argatu Rabbiin nu haa taasisu. Akkana jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يعتكف في الأشهر الأوسط من رمضان، فاعتكف عاما حتى إذا كانت ليلة 21، وهي الليلة التي يخرج من صبيحتها من اعتكافه، قال: من اعتكف معي فليعتكف في العشر الأواخر، فقد أريت هذه الليلة ثم أنسيتها، وقد رأيتني أسجد في ماء وطين من صبيحتها، فالتمسوها في العشر الأواخر والتمسوها في كل وتر. قال: فمطرت السماء تلك الليلة، وكان المسجد على عريش، فوقف المسجد، فأبصرت عيناي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعلى جبهته أثر الماء والطين من صبح 21. أبو سعيد الخدري راودي فمادي رضي الله تعالى عنه، رسول ربي عليه الصلاة والسلام كان تهيجر يعتكف اعتكاف كتاو سيدا كيس كتاو باب اعتكاف قناة دي ماجر إن شاء الله. كان يعتكف اعتكاف كدلقته مسيدا كيس كتاو في العشر كرنيان الأوسط الدؤوسا كيست رمضان الرا كرنيان الدؤو كيسة اعتكاف تاء رسول حق ليلة القدر كرنيان مايئي كيسان إسان همامين. ليلة القدر كأرقمت رمضان الرئيستيا كرنيان مايئي هل كوتري دوب رسول كرنيان الدؤو تاؤون كنا ليلة القدر كرنيان مايئي كيس جرتين إسان هماميني جان. كان يعتكف كتاء تهي في العشر الأوسط كرنيان الدؤو كيس من رمضان ترمضان الراتات، فاعتكف عاما، فاعتكف انتهى عاما وقاتك، حتى إذا كان كرنيان مجدوثنا تايتشو، حتى إذا كانت حكمتاته ليلة 21 هل كان دقدمي تقو قمجيت سلا نمني كرنيان جدو تاي هل كان دقدمي تقو فاين بهاميره جيسه دوب إنباني، حتى إذا كانت حكمتات ليلة 21 هل كان دقدمي تقو فادا، وهي يسين الليلة التي يخرج. هل كان رسول ربي به من صبيحتها جنم إسئي من اعتكافه اعتكاف الراك دران به. قال رسول جد أما ليلة القدر أشري مايي كن مايي كيس جرتيت ساهممي. قال هنجد من اعتكف معي نمني نوجين تاي كرنيان جدوسا كيسا نمني اعتكاف نوجين دلك فليعتكف هاتاو. أما اللي في العشر الأواخر كرنيان مايي اللي هاتاو كرنيان ادو تاني ايغا جيساني تمايي كيس جرتين هماميف نم كرنيان جدو كان نوجين تاي تآخراتنا اللي هاتاو. فقد أريت أركسي فميجرة هذه الليلة هل كنتن ربين ذات ميسين قرسيسة ثم أنسيتها إيغانا إرام فتشي فمي. رسول ربي كان عليه الصلاة والسلام رسول إرام فتشي فمون كني خيري جدا أمتا خيري يا ديت ربي. ليلة القدر هل كان تقدمي تربفأ شكين قب يلقيت رسول قافس أمتا تيمي namni achi dura hin salaatu duubaallee hin salaatu halkan san callaa taa'ee akkanuma akkana khayriin irraa xiqqaatti. Amma hoo 21 ta'itti 3 ta'itti 5 ta'itti 7 ta'itti 9 ta'itti ka'ee maraa hin dhaabata. Khayriin heddummaattiif rasuulli rabbii halkan sana irraanfatu khayrii keessa uummataa jiraa jechuun kan fahamne rabbiin nu haa fahamsiisu. Akkana rasuulli alayhi salaatu wassalaam فقد أريت هذه الليلة هل كنت أقرسي فمه ثم أنسيتها إذن أن الرام فتشيفم أن الرام فتنسن سني خيري تهسها الذي سبرات رسول الله عليه الصلاة والسلام. وقد رأيتني والله أن إفأرك رسول أجل وقد رأيتني الناس بيتي أرجيجر أسجد كسجود في ماء بشاني وطين أوكي جيست من صبيحتها جنم إسئي يويسين الكن إذا ناتات ورجنمه كبشاني بلوكي يسا سجود على ما ليلة القدر تبه. هل كان ليلة القدر كيف أرقم بشاني بلوكي أرقم ويتمراي تؤمتي قاف رسولا سنكستاتي جمكن وقت رومني ننجر جرامي أكس. وقد رأيتني إف أرقيجر أنجد رسول عليه الصلاة والسلام أسجد كسجود هالتهين فيما إن بشاني فطين بلوكي كيست من صبيحتها جنم إثئي يوسين إذن تاتي برجنمة أجرتي روبني إذن أبو إيه وتصلاة الصبح في شان الدكة يس سجود ربي النجاسيته رسول الجد فالتمسوها كنافو يسي بربادات في العشر الأواخر كرنيم ما يجي والتمسوها يسي بربادات في كل وترين. شوف هل كان قراته كيست كان قرأ يجون إذا متوكو سدي شان تربة سجل في كل وتر. شوف قرأ كيست بربادات. قال أبان سعيد جلدو فمطرت السماء سماء الروب تلك الليلة هل كان سن هل كان تقدمي تكفأ سن سماء الروب. وكان المسجد مسجد رسولاته على عريش أكما شايا بيتني وكان قد وابنمني أوروك ست الفتاة جلت أو جلب بقط أكثير مسجد رسوله والرسول مسجد عبادة أنجري سمله qalama dibuun babbareechisuun kana warra jireessuu miti bar masjida ibaadaan ijaaran zamana san akka zamana keenyaa babbareechisanii akka namni alaa dhufe ittiin fattanamu kanuma daawwatu kanaa miti. Kun shari'aa keessa hin jiru hambuma tokkana dalage malee akkasuma beekaa sanillee yoo shari'aa keessa hin jirre maa itti calli hiree hambittu hin jettan egeeri kun hin jiru maa israafa gootan duniyaa. Kanaaf ayyuha al-ikhwa wal akhawaat رسول أبو سعيد الخدريين قال فمطرت السماء سماء من روبته تلك الليلة الكنسن كان بقدم تقفى زمان رسوله. وكان المسجد مسجد نبيته على عريش أكتشايا يوكان داسي وأكسير ببانسة وتبا جل دابني دمي تمراتني رننكا روبو يتن بوي دوغا يو فوكف المسجد فوكف إن دم المسجد مسجد دم دم بيتني تشاي يا سمسين. فأبصرت أجرت أبو سعيد فأبصرت أجرت عيناي إلتتي لمان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول ربي قال جنامة قدامي تقفى صلاة صبحي فأبصرت نجرت عيناي إلتتي لمان رسول وعلى جبهته حال أدى إثارتي أثر الطين أثر الماء. Faanti bishaaniitiif waxxiin ka dhoqqee haala jirtuuni. Edaa jalaallee afaan qabu lafumatti sujuudan. Adoo afaan bareeda inni qabaatee bishaaniif dhoqqee eessaatu itti rasuula sila alayhi salaatu wassalaam. Firraa cirrachuma keessa fatanii akkasumas sujuudan. Sun warri warra masjida ibaadaan bareechisu malee waan akka nu itti guurruu tanaanii miti. فأبصرت عيناه هي لما الرسول قرته وعلى جبهته هال أدى إسارة أثر الماء فأنت بشاني والطين كدوك يجرتون زمن الرسول ليلة القدر هل كان دقدمي تقفأ أرقمتيتشو كاف رسوله عليه الصلاة والسلام سنة مرا دقدمي ما تقو يتشو متدوف ولي قد ديمتيرا دقدمي تق سدي شن هيا torba sagal keessa olii gaddi deemti irra kajeelamtuun ammoo tam je'an 27ffaa jedha. Akkana fahamuu qabna inshaa Allah. Min subxi ganama 21 21ffaa irraa rasuula rabbii irratti akkasan argee alayhi salaatu wassalaam. Edaa rasuulli alayhi salaatu wassalaam rasuula alayhi salaatu wassalaam adda isaa irratti dhoqqeef bishaan arguun sahaabaan eega inni salaata irraa bahee fuula itti as deebi'eemi jira. Mooto salaat keessa jirtu salaat keessaa kaatee dura dabartee laata. Eega inni salaammatee ma'muumtootatti as garagale. Edaa wayita ma'muumtootatti as garagalerree waan addarra jira dafee firraan xaraguu salaata keessatti firraan haquu rasuul. Nuyi kanaallee rabbiin rahmata nu haa godhu. Obsan qabnu nuti obsa. Cirrachi tokko yoo nu tuqu salaatuma keessa. Bah subhaanallah. Rabbi rahmata nu haa godhu. Nu warra akkasiiti jara. Rasuulli haga inni ma'muumatti as garagalullee irruma jirti wanni sujuuda keessa itti maxxane. Tokkoon keessa waan gartee itti maxxane ifirraan haqinii jedha waysan. Maaliif jennaan rahmata rabbii fuula itti deebi'a salaata keessatti akka nama rahmat san ifirraa haqee taa'ima haa sabbaruu jedhan haga salaata irraa bahu. Rabbi ummata khayrii nu haa taasisu. Kunoo rasuula rabbii irratti arguu sahaabtichi ilaalaa eeginni as deebi'e. Ifa bahaadhaan dubbiin kun akkas zamana rasuula alayhi salaatu wassalaam halkan 21ffaa argamtee zamana maraa achuma teettii jechuu miti kun duub olii gadde deemtii jedhani. Wallaahu a'lam. Sababa rabbiin nu haa qunnamsiisu jira. Abbaan Saciid akkana jedha radiyallahu ta'ala anhu. Baabu al-i'tikaaf. Baaba tana i'tikaafa itti isinii dubbadhaa jedha abbaan kitaaba rahimahullah. Taree buufaabdi maal ta'ama keessaa baan? Baaba laylatal qadriiti. Tuni hoo باب الاعتكاف. الاعتكاف في اللغة لزوم الشيء والمواظبة عليه. اعتكاف يجو اللغة لزوم الشيء وأن تقبته والمواظبة عليه وأن تقر ترو وقبتني تاؤتو نمج اعتكاف تاو مسجد قبتي تاامي. لغة اعتكاف يجو لزوم الشيء وقبته والمواظبة عليه الرترو يده لغة كان. وفي الشرع شرعي تمو اعتكاف يجون الإقامة في المسجد مسجد كيسة تاو تقربا إلى الله تعالى تيسو مسجد كيسة أن كان عبادة يعني رب التين إيات أوف شرعي تماليا مسجد كيسة تاو تقربا إلى الله تعالى تيسو مكانان حاجات يمر الرانس به دنيا الرأو الراهيته نما جالت وجهنا سور لبوته هيته ربي يجي إفتهم وان سنين كن أكا ربي تناديه سيته مسجد كيس تاوت اعتكاف هنا وتفرغا لطاعته نمني تائف تاومتي تقربا إلى الله تعالى تسمو وكنا حاجات إفته دنيا الراجته خلق الراجته زمان رسول الله الرسول عليه الصلاة والسلام اعتكاف نكي أن نكون سلا مقام اعتكاف ملائكة رسول الله فكاتان ودكانة قويسي مسجد كيس قد أتايد أنا كنا من سنشاغل akka rabbii ifiitiin kophaa bahatu achi keessatti dukkaana xiqqoo isii masjida keessa godhate achi keessa taa'edha. Kawai salaata amba salaachisu malee uummatatti hin dabalamne jechuudha. Tasbiiha, takbiiraa, rabbi zakkaruu, qiraatii qura'aanaa calla shaagalli hin jiru. Kennoo firaasha masjida guurannee hirriibni maali, haasoyni maali, Allahu akbar. Akkanumatti rabbi rahmatan waa godhu jedhan fagoo jirraayyee. كناف اعتكاف يجون كان وهو مشروع بالكتاب والسنة. اعتكاف نكون كراغ الأما إني كراغ الأما تو قرآن اتقاجيل حديث اتقاجيل قرآن الرا حديث الرا. Waan isatti qajeelche i'tikaafni karaa godhamaa ta'uu qajeelchee jira. قولا من النبي عليه الصلاة والسلام، حديث رسول كن كإني جرئ الرد بككاس، وفعلا كإني في دلك، وإقرارا كصحابة دلك دو أرجئت تجلس كراكنا مران سبسيرا كقرآن مال: وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين. العاكفين جتشو كانت اعتكاف هذا والركع السجود. عن القرآن اعتكاف الرتن وبجل تنايدا. ولا تباشروهن هيه وأنتم عاكفون في المساجد، الآية. عن القرآن اعتكاف نكراغ أما الرت كراغ أما تو الرتن وبجل تمليتان لما سدفة هيه آية سدفة حديث الرات كلما متيتون قافتين. توبة أيها الإخوة والأخوات، ربي والروافة من واتايسو اعتكافني إني سنة واجبة متي سنة يو دلقن قالت قد أرقتن سابا سنيف يو ربنا مرة قبل إيسان اللي إنقب منمني ديسي سنة اعتكاف فهمني. والردوب علماء الرأي اعتكافني مسجد سدين ملي ننجروا والرأي بجر. لا إله إلا الله. مسجد سدين، مسجد الحرام تك، مسجد نبيي كمدينة لم عليه الصلاة والسلام، مسجد الأقصى بيت المقدسين كان سدين كيس ملي اعتكاف ما انتان والرأي بجر. بخاري رحمه الله قال البخاري رحمه الله في صحيح: باب الاعتكاف في جميع المساجد، مسجدوت مركز اعتكاف تاء، لقوله تعالى: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. مسجدوت كيس تاء هالة تاتنين جد مالي ربي مسجد سدي يوم جد مسجد مركز تو كجمعة في جماعة صلاة ميان مسجد جمعة في جماعة قب مركز تو اعتكاف ندنداماته آية تنتنك أجلتا وأنتم عاكفون في المساجد. مسجد سدين شلان جن. حديث تكجرك عبد الله بن مسعود الرأودي فم كاعتكاف مسجد سدين ملا انتهوج، ولكن حديث كان ضعيف يتم علماء رحمهم الله ربي ورفهم واتايسو أكنايا اعتكاف مسجد سدين ملا فانتين جرنا بينا جايبا ميره وري مسجد سدين والله سانجر تبي يوم اعتكاف ما هاي ربي ورفهم واتايسو اعتكاف نكنايا كرا قدما مسجد سلا جمعة في جماعة قب مرة كيس تندن ده مسجد الجمعة قب واني جدنيه مال هجر جمعة جت أو جمعة مسجدات اعتكاف كيسة تيتسان كيسة كان صلاة من يوتي جمعة جت اعتكاف كتبة ترى مسجد جمعة ترجع مو ديمتا كان مو كناف مسجد سن جمعة قباتو جماعة قباتو يعني يو جمعة قباتين كتير جمعة جت براكات مسجد برات أيت اعتكاف كيسة كسلا فقون ديما يو جماعة قباتين لا أدتي صلاة جماعة يفتيجر فضلي جماعة تبت جماعة صلاة واجبة إذا يمل مسجد كجمعة في جماعة أبو تهو كاعتكاف كيسة تاء والنير أنيف كان آية والله أعلم. ربي ورفع من واتايزو اعتكاف نكون أما اللي وري قريب يو صوم قبات ملي صومان أدت انتهو كصومان قبل يأتي مسجد مسينته اعتكاف تاء انتهو والرأي أجر. ولكن رسول ربي عليه الصلاة والسلام شوال كيس اعتكاف تاء دنقافتك كرنيم ما يئت رمضان تسلا تاء سن ركو وهي تفتاو دبه شوال كرنيم درا كيس قضاء بات اعتكاف كرنيم ما يئت رمضان كئيس قضاء شوال كيس باسي كرنيم درا تشوال مرتي سوما قبدي هيو سوما مل اللي انت عن داي دلقا رسوله تنتو قجلتا عليه الصلاة والسلام. عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه هل كان توكو مسجد الحرام كيسا تاو نذري قد اغا ان اسلامين جد اسلامي ان الرسول غافت غوتي الرسول هل كان تاي صومني الكنجرة صومني الكنجرة جرى ما الوصال انجر وكم انجر فأيكم واصل فإلى السحر انجن سنوك موبرو تريتين بريسن صومني الكنجرو. Halkan taa'uun Cumar kunillee i'tikaafni edaa soomaa waliinii addallee mataa ka sooma hin qabne jechuu nuu kenna jedha. هذا هو الصحيح إن شاء الله. ربي ورا فهمنا هاتاي. يقول المؤلف رحمة الله تعالى عليه: عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم كان يعتكف في الأشهر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله تعالى، ثم اعتكف أزواجه من بعده. وفي لفظ: كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يعتكف في كل رمضان، فإذا صلى الغداة جاء مكانه الذي اعتكف فيه. عائشة الراودة فمديد رضي الله تعالى عنها: رسول ربي عليه الصلاة والسلام كان تهجر يعتكف كتاء في العشر الأواخر كرنيما من رمضان، رمضان الراتات سنكس كما سيدا كيس تاو تهجر حتى توفاه الله تعالى، حق ربين الآن روح يسافر كسمت رسول الله عليه الصلاة والسلام. إن ديف نيتشو قاب توكو كعذري وهي تفديس اللي اعتكافة كرنيما يي قاب توكو عذري وهي تفديس ستي قبا يسافاتين كرنيان شوال تدراكيس حتى توفاه الله تعالى رب روح. ثم اعتكف يقنا انت أزواجه نيت النساء من بعده إسدوبان قاف رسول ربي دعي عليه الصلاة والسلام نيت النساء كدوبت يفن اعتكاف كسمة تاء الليني اعتكاف نكون زمان رسول الله إشارة من رسول أسل دوبرتون نساء تكون ودلق دي ونقا قيامات ديمات إن شاء الله. دبرتين لنا دا اعتكاف تاوين قبدي ثم اعتكاف أزواجه من بعده، لكن شرطي يصير نمر ركفنين كنمن الله يصير ركفنين جدا شرطي فتنة وهي يصير ران صداتا كيصير لين فتنة نمر ران صدانين فقرتي ويا بريدا اندف كوان أرقاو فرأتين اندف شرطي نمن فتنين كنمن يصير فتنين كديران ولتلاك أمنين أكنت تاوين مدنديتيا ثم اعتكف أزواجه من بعده النريكن. وفي لفظي تكت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم رسول لتي يعتكف كتاو مسجد كيس كتاو في كل رمضان رمضان مركز، فإذا صلى الغداة ثلاث صبحي وصلاتين لبو جاء مكانه بك إساتة كيس تاوزن الذي اعتكف فيه بك إساتة كيس تاوزن أجد أجتاء رسول الله عليه الصلاة والسلام مسجد كيس اللي بك قفيفته تاو قف رسول الله. فإذا صلى الغداة ثلاث صبحي يو صلاة جاء مكانه فكيسات تاوسن في الذي اعتكاف فيه كيس تاوسن أجتاء ثلاث صبحي الرجل قبل ما يدا اعتكاف أك حديث كانت يكس، لكن كنا مغويات أو في الإيه لأن مغويات أو في الإيه نمني الكنت أو في الإيه مغرب من الرجل قبل كنا مغويات اعتكاف تاويا. رب رفع من واتايسو عائشة رضي الله تعالى عنها هكذا. عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها كانت ترجل النبي صلى الله عليه وآله وسلم وهي حائض وهو معتكف في المسجد وهي في حجرتها يناولها رأسه. وفي رواية وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة الإنسان. وفي رواية أن عائشة قالت إني كنت لا أدخل البيت إلا للحاجة والمريض فيه فما أسأل عنه إلا وأنا مارة. الترجيل تسريح الشعر. عائشة الروضة رضي الله تعالى عنها أنها كانت عائشة تاتير ترجل كفلت النبي صلى الله عليه وآله وسلم تسريح شعر رأسه وتدهنه تبتا نبي متى نبي كفلت تاتي عائشة متى فلتي في رسول ربي في عائشة مالكن عيبي ده وأنها ما جرى أكنك زمان رسولات برتون نبي وأنت لا خدمة تيمرا كان دليتي في رسول ربي ترجل النبي رسول ربي إن فلتي دبسا قرتيك متى كأريدة وهي حائض حال حيضي قبدون سيدي قادة قبدته رسول متى في لاجن. Dhiigni aadaa harka keessa jira jana. Si akkam? Gaaf tokko Rasuulli ka masjida taa'u Aishaan naawiliini al-khumraa jedheen. Sijaadaa na as kenni Aishaa masjida taa'een. Manni isii masjida jala jenne kunoo bakkuma tana. Rasuulli yoo fooddaa sanirraa mataa gadi baasu mataan isaa mana Aishaa seenaa jedha. Masjida jala manni nabiyyii. Duuba sijaadaa mana isii jiru na as kenni jedheen. Sijaadaa isa as kennitu isiin haydii qabdi gaafas. Harki isii masjida seenaa miire. Ani haydii qabaa yaa Rasuula jennaan inna haydataki laysat fi yadiki. Haydiin harka keessa jirtii mi kenni jedheen Rasuulli. Alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu niitiin tee haala haydii qabduun mataa yoo sii filte, mataa yoo sii dhiqxe najisaa jettee waan baqattu hin qabdu jechuudha. Warri dubartii yoo hayzoytu baqatu warra kam jenna? Eh? Yahudaan ban ka waliin hin nyaanne, ka waliin hin dhuyne, ka mana tokko waliin hin galle, bal mana sanii keessaa bahanii isiin mana addaa bulti, inni illee mana addaa bula. Aadaan Yahudaa beera gartee beerarra wayita beerri haydii qabdu saree ofitti irra dhiyeessiti. Kanuma kanuma saree dhungatuu, nafa irraa dhiquu, gabbiinaa keessa kaayanii deemmatuuni warra kana sareen biraa haftii jira. Saree sanuun ga'anii bar isaan. Wallaahi sareen ga'an isaan. Sareen way Rabbitti sharrakti, way Rabbi kafarti. Akka Rabbitti uumetteetti isaan Rabbitti kafaran ammoo. Isaantu saree gadi jechuun kana. Duuba dubartii maraattee faranjiin mirga nuu eegeettu faranjiin akkana jibbiti kunoo yoo isiin haydoytu. Beerateen tawa fahamtu Rabbiin haa taayisu. Wallaahi waliin hin nyaatan hin dhugan mana saniillee bira bahan. Mirga nuu eegee warri kuni haga warri kun garteetiin aalama keessa deemee qoonqi isaanii dhagayamte nullee dhagayamnee duraan namuma jiruu nun se'ani yoo jette warri akkana si jibbaa kunoo caqas. Rabbi waa nu haa fahamsiisu jara. Kan mirga si eege Rabbi adoo jarri nuun uumaminuu. Dubartii duraan intala dubraa ka jirtuu qabran hin qabrinaa dhiisaa. Hiree garteetiin rizqii isii sodaa jecha anan razzaqaa dhiisaa ka jedheen Allahu jalla wa alaa. Rabbii faarfamuu Rabbiin faarsuu dhiisanii kunoo makhluuqa faarsan sanuu kaafir. Rabbi warra waa fahamu nu haa taasisu. Yahudaan akkasii irraa baqatti jedhan yoo dubartiin haydoytu. Nasaaraan hoo nasaaraan homarraayyuu isin qulqulleessi dayyuusa jimaaciilleen gootidhaan haala isiin haydii qabduun keessa dabarte. Muslimtoonni hoo wasaxa isaan eddu jireeyyi irraan baqatan in salaaman dubartiin isaanii isaan qaqqabdi laakiin ittiin qanani'an malee jimaa'iin godhan malee edduu jiran mu'mintoonni alhamdulillaahi rabbil aalamiin irraalleen goggogan waan nasaaraan dalaydulleen dalagan edduutti ta'an isaan wakadhaalika jacalnaakum ummatan wasaxan litakuunuu shuhadaa ala annaas akka Rabbiin jedhe jalla wacalaa. وهي حائض haala haydii qabduun rasuulaa mataa filte Aishaan ammumaa ummata muslimaa keessaa dubartii yoo haydoytu niitiin isaa ta haydoyte ka buna hin dhaabneef ka shaayii hin dhaabneeftu jira ka baqatu haga ammaallee hayyee in baqata yaa nama san yahudaa akkasi baqataa yahudaa walitti hin fakkaatin Rabbi khayrii si haa kennu. وهو معتكف Rasuulli wayta Aishaan mataa filtuuf kana huwa muctakif haala inni i'tikaaf masjida keessa taa'u fil masjid masjida keessa wahiya isiin ammoo fi hujratihaa mana isii keessa jirti yunaawiluhaa isiitti achi kennaa achi baasa alatti ra'sahu mataa isaa foddaa sanarraa mataa achi baasee fi mataan isaa wayta asirraan bahu mana Aishaa seena jenneemi achi keessa dhiixee fi filtii fi Aishaan radiyallahu ta'ala anhaa nama i'tikaafa taa'u niitiin isaa hagas qaqqabatuun mataa filuufiin i'tikaafa isaa waan balleessu hin qabu yaa Rabbi warra fahamu nu haa taasisu. Walaakin kaana nabi alayhi salaatu wassalaam amlakanaa li'irbihi Rasuulli ammoo namni akka isaa if qabuu danda'u hin jiru jedha. Hajaa ifii irra ooluu danda'a hajaan isaa isan injifattu Rasuul. Dubbiin kun isinii gala? Waman yartac hawla alhimaa yuushiku an yuwaaqica. Namni loon kaloo maddii oofe hayyee loon sun kaloo san seenuu hin oolu abbaan kaloo sin dhiisu. ونكتفي بهذا القدر إن شاء الله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.